Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota kuni sagantaa viidiyoo editingii irraa isiniif darbudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota kuni sagantaa viidiyoo editingii irraa isiniif darbudha. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota koo guyyaa irraa kan ammoo kan nuti ilaallu akkamitti viidiyoo keenyaaf iddoo garaagaraatti yookiin immoo separate ta'ee waraabame tokko akkamitti edit gochuu dandeenya kan jedhuun isinitti agarsiisaa jechuudha. Kuni xiqqoo ishee isinitti cimuu danda'a. Maaliif iddoo fi viidiyoo isa tokkorraa fi inni kun lamaan waliin simu taanaan completely videoon keessan gara biraatti waan sin jala jijjiiramuuf yookiin immoo fakkeenyaaf yeroo baay'ee fiilmii garaagaraattis ta'uu danda'a iddoo garaagaraatti kan argitanii beektanii yeroo itti namni sagaleen nama jiru sanaa fi fakkeenyaaf sagaleen waraabame yookiin immoo sagaleen dubbatamuu fi afaan namaa garaagara ta'u jira jechuudha. Kun gaa yeroo baay'ee editingii naannoo kana irratti mudatudha. Kanaaf yoo iddoo kanatti sirriitti na ilaaltan mala salphaatiin yeroo baay'ee gaafa edit gootan wantoonni akkasiin hin mudanneef isin gargaaraa jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti nu hordofuu hin dagatina. Kun amma fakkeenyaaf viidiyoo koodhaa kun immoo iddoo kanatti iddoo koodhaa jechuudha. Iddoo adda kanaa qaba, iddoo kanaatis iddoo qaba jechuudha. Kanaaf lamaan isaaniidha kan fidadhu. Fakkeenyaaf jalqaba yoon viidiyoo fidadhee zan maa jedhee kan biraan immoo iddoo kanatti akkuma argitan iddoo koos nan fidadhaa jechuudha. Iddoon koo dheeraa waan ta'eef isaa arrange gochuun ni gaafata. Fakkeenyaaf kana sagalee isaa balleessinee iddoo kanarraati. Fakkeenyaaf iddoo kanaatidha kan inni jalqabu jechuudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota kuni sagantaa viidiyoo editingii irraa isiniif darbudha. Amma iddoo kanatti akka argitanii iddoo kanaatidha kaaseedha kan inni viidiyoo editing mucaan kan inni dubbachuutti ka'e jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanarraati kaasnee fakkeenyaaf viidiyoo keenya jalqaba arrange godhachuun irra jira. Fakkeenyaaf kanaati achi nan xaqama waan ta'eef nan kutaa. Kana booda amma viidiyoon koo iddoo kanarraa kaateeti. Amma kun mixed hin taane jechuudha. Sagaleen suni sagaleen jalaan jiru mixed hin taane. Kanaaf kana arrange gochuun irra jira jechuudha. Fakkeenyaaf yoon W irratti play godhe amma soundiin isaa garaagara iddoo garaagaraatti waraabame waan ta'eef inni kun normaalii kan moobaayilii isin argitan kunoo moobaayilii kanaan waraabamedha. Inni kun immoo normaalii kaameraa ama staandii korra dhaabbatu irraatiin kan waraabamedha jechuudha. Kanaaf kana lamaan wal simsiisuun qaba. Kanaaf gaafan wal simsiisu fakkeenyaaf play gaafa gootan amma fakkeenyaaf lamaan isaanii wal hin simne fakkeenyaaf mute yoon godhe kana zan play gaafan godhu akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota kuni sagantaa viidiyoo afaan isaa fi sagaleen dubbatamu kun wal hin simne jechuudha. Kanaaf isa kana baay'ee of eeggattanii wal simsiisuu isinirra jira. Amma sagaleen isaa tokko ta'utti jechuudha. Fakkeenyaaf kana nan guddisadha akkasitti iddoo kanarraati kan inni kaasu naannoo kanarraati jechuudha. Almost iddoo kanarraati kan inni kaasu. Kanaaf iddoo kanarraati waan inni kaasuuf biyaans kana gara kanatti akkas butuun qabaa jechuudha. Iddoo kanatti ishee kana ishee as buttuu jechuudha gara kanatti viidiyoo keessan. Fakkeenyaaf amma akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota amma sagaleen isaa garaagaradha. Viidiyoon sagalee keessanii zan kanaaf amma kanas arrange gochuu qabdu jechuudha. Xiqqoo ishee duuba buttanii yoo akkasitti gootan baay'ee gaariidha. Akkas godhattanii naannoo kanarraati ka'a hin fakkaata. akkam nagaa jirtu kabajamtoota Ammayyuu baay'ee waan ta'ee jira waan ta'eef almost naannoo qixa kanatti fakkaata. akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota Kanaaf amma isa kamti dura deemaa jira viidiyoo isichaa akkam nagaa jirtu kabajamtoota isa kanatti dura deemaa jira jechuudha. Isa saawundii moobaayilirraa waraabame. Kanaaf xiqqoo ishee akkas goona. akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Almost amma gara tokko ta'utti deemaa jira jechuudha. Garuu immoo ammayyuu hanqinni jira. akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota Xiqqoo ishee kana butuun sinirra jira jechuudha. Ammas xiqqooma ishee. akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Almost amma viidiyoon kuni sagaleen isaa waanuma wal duukaa waraabame isinitti fakkaata jechuudha gaafa isin edit gootanii fixanii. Almost jechuudha fakkeenyaaf. akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota eelitoota kuni sagantaa viidiyoo editingii irraa isiniif darbudha.
amma guutummaa guututti edit gooneerraa jechuudha. Zen kana irraa balleessitu fakkeenyaaf mute kana mute gochuu qabdu jechuudha. Keessaati maaliif yoo gaafa isin render gootanii baastan dhiibbaa fi uumuu waan danda'uuf isa kana way mute gootu yookiin immoo detach gootanii keessaa baastu jechuudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Elitu Tech kun sagantaa viidiyoo editing irraa isiniif darbudha. Amma kun almost normally sounding kun kan inni waraabame mataa isaa waan inni irraa jechuudha. Normally mobile sanni harkatti qabatee jiru irraa jechuudha. Yookiin immoo sound recorderii qabaachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti fakkeenyaaf amma mute irraatuun kaaseeti sagaleen isaa akka ammaa kana namatti tolu jechuudha. Noise garaagaraan jira. Noise sana hambisuuf immoo sound recorderii garaagaraa fayyadamuu waan qabnuufi fakkeenyaaf sagalee isa kanaa balleessu. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Elitu Tech kun sagantaa viidiyoo editing irraa isiniif darbudha. Amma akka argitanii noise garaagaraan jira. Garuu immoo gaafa normally isa kana fayyadamee isa kana immoo mute godhu baay'ee sagaleen isaa hin jiru jechuudha. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota Elitu Tech kun sagantaa viidiyoo editing irraa isiniif darbudha. Kanaaf akka kanatti salphaatti sirreessuu ni dandeessu jechuudha. Sagalee waan keessanii zan erga fixaniitii render gootanii hin baafattu jechuudha. Kanaaf mala salphaa kanaatiin soundii keessanii fi viidiyoo keessan iddoo garaagaraatti waraabame mala salphaa kanaatiin edit gochuu hin dandeessu jechuudha. Mala salphaa kanaatiin yoo edit gootan sin gargaaraa akkasumas kan isin of eeggachuu qabdan yeroo kamiyyuu afaan nama sanaaf sagaleen isaa garaagara yoo ta'e viidiyoo baay'ee dabbaadhitee hojjetamaa jechuudha. Kanaaf yoo viidiyoo keessan separate gootanii hojjetu ta'e yeroo kamiyyuu kan isin gochuu qabdan yeroo hundumaa kana sirriitti eeggachuu qabdu jechuudha. Amma akka argitan afaan isaa fi dubbiin isaa guutummaa guututti wal simeeti kan inni jiru jechuudha. Amma akka jirtu kabajamtoota daawwattoota Elitu Tech kun sagantaa viidiyoo editing irraa isiniif darbudha. Kanaaf mala salphaa kanaatiin viidiyoo keessan edit gochuu hin dandeessuun isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniifis comment hiriyoota keessaniifis share gochuu akka isaan subscribe godhaniif jajjabeessuu akkasumas YouTubein koo kana itti beeksisuu hin dagatinaan isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa. Yaada qabdanis comment keessatti naaf kaa'aa. Nagaatti.